Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota jaallatamtoota bilaawwan kun akkam bultan, nagaa keessan hin jirtu? Baga rabbii sin ga'ee. Bariin kun barii khayrii isiniif haa taatu. Jirtu, jabaattu, ilmaan ayyaa? Bultiin akkamii nu bira? Wanti hundu bayeessa, alhamdulillah rabbil aalamiin, allahumma lakal hamd. Isin bira akkam jirtu? Jabaattu, maatiin waatiin nagaya? Nu bira alhamdulillah rabbil aalamiin, wanti hunduu bareeda, isaa haa tolu, allahumma lakal hamd. Bilaawwan koo, warri mataan nurraa dhumee shaamboo mataa natti agarsiisinaan jettanii ijoollee hedduutu jira. Shaamboo yeroo mataa keessan miiccattanu, shaamboon kun mataadhaa bareedaa argitanii. Shaamboon kun mataadhaa bareedaa isinitti mul'ata jedhanii yaala. Shaamboon kun mataadhaa bareedduudha jechaadha. Shaamboon kun jechaadha. Laakiin akkasitti osoo isaallee qabattu feetan. Shaamboon kun Vaatikaa jedhama. Shaamboon kun mataadhaa bareedaa jechaadha. Iddoo kanaan hin miiccatin dura kanaan naa idda miiccattanii kaatanii, shaamboo kana adda mataa keessan xurii waan isin irra jiru ofirraa baastanii kaatanii, kan ammoo itti dibdu gistanii kan kana mataa keessan itti dibdu. Dibdanii kaatanii waliin geessaniiti immoo sanaan booda ilaa kun mul'ata, yaala mul'atu laata mul'ata akiid. Waan kana bitadhaati madaama keessanitti birrii keessan kennattanii isinii bitti, kana dibattu mataa keessan. Hidda bishaan bicha lollootu immoo sanaan booda dibattanii kaatanii, kana hidda dibattanii kaatanii, dura shaamboodhaan miiccitu. Hidda shaamboo kanaan miiccitanii kaatanii, kanaan immoo dibattu. Dibattanii kaatanii sirriitti laafistanii bishaan bichaadhaan lollaatu. Sanaan booda kalaas mataa keessan achi keessa nabatanii filattu jechaadha. Dammoo isinii qooree filattanii kaatanii, qibaatiin kunis mataadha bareedaa jechaadha. Amma nan fixe malee amma mataa nan bita. Qibaatiin kun mataadha bareedaa. Soloqqee sana mataa lallaaffisa. Dammoo qibaatiin kunis bareeda sirriitti jechaadha. Mataa keenya, mataa Itoophiyaa akka mataan jaraa miiccilee dhiisuun hin ta'u. Kun qibaatii kana bittanii itti dibdu. Qibaatiin kun mataadhaafis bareedaa jechaadha. Kunuunsa ofiinsaa mul'ata. Kanaafuu akkasi. Kun immoo shaamboo keessattuu shaamboo mataa keessan immoo filachuu qabdu. Yaa, shaamboon kunis bareeda. Shaamboon kunis mataadha bareeda. Kanaafuu kan mataa keessan sin tasmaamne isin ilaalatii bitadha. Akkasii dammoo yeroo fuula keessan dhiqattan, fuula keessa yoo dhiqattan, bala saamunaa bichaan dhiqadha, waan biraatiin hin dhiqatina. Saamunaa kana bittanii hin beektu, kan akkanaa firee 12 bittan guddaa isinii tura. Yeroo saamunaa kana fuula bareedudha, fuula keessan sirriitti godhaa. Wanta arga isinitti yaa'u finiif finnisni waan argee jechaadha. Dammoo kun immoo hundumaa caalaa qoricha keessan beektu, waan kana fiiskiidha. Maashaa, dhiifama, addaan citee too waraabee fixin jechaadha. Addaan kutame too hundumaa isaatu isinitti agarsiisin, hundumaa isinitti agarsiisaa qo'a. Eewwa, akkan argitanii jirtu. Dura dura shaamboo isa kanaan miiccattu argitanii jirtu. Innaa kana miiccatti kaatan immoo kana mataa keessanitti dibdu. Mulu mataa keessa sukkuumtanii idda miiccattanii kaatanii, shaamboon ture isinirra baay'ee, kana dibattanii laaffistanii immoo bishaan bichaa ofirraa lollootu. Fuula keessanii immoo kala saamunaa kanaan malee kan biraatiin hin dhiqatina. Yaa, shaamboon kunis bareedaa isiin jedhee, kan isin tasmaamma isintu beeka. Kini shaamboo mataa keessanii tasmaamma'u isintu beekaa, filadhaa. Yaa, qibaatiin kunis immoo damechannee kaayeen adda goggogee fila maddi tokko idda tokko fattee kaatee itti dibde rakkoon qabu. Qibaatiin kunis mirritti qibaatiti. Amma keessadha malee qibaatiin kunis bareedaadha. Mataadha sadoqqeeti jechaadha. Dammoo waan akkaan bareedaa jismii keessan bareedaa. Ilaa, vaalzinii kana jechaadha. Foolii hin qabu, maalii hin qabu, fuula keessanis, harka keessanis, jismii keessanis wallaahi mirtiidha vaalziniin kun. Kan akkanaa bitadhaa jechaadha. Kun mirtiidha wallaahi. Kunis immoo wallaahi maashaallah jismii keessanii bayeessa. Kun immoo yaa fuula hin dibattanu, harkaa fi miila bichaa dibattu malee, harkaa fi miila wanti kunis bareedaa jechaadha. Yaa, fiiskiin kunis kun bareeda. Fiiskiin immoo maashaallah qoricha waan hundumaafuu Nama taasisin bu'aafatee maal jedhee yaa'u kana silaa sinuun beektu ijoolleen keenya warra amma dhuftanu biyyi kun ho'aa yaa'u kan bobaa jala dibattu na dhiqattanii kaatan hin beektu. Ho'aa tsidaatii keessan eeggachuun dirqamaa keessattuu ijoolleen naannoo baadiyyaatii dhuftanii of eeggadha. Maashaallah biyyi keenya bishaan guutee rahmanni rabbii bal'aadha. Mirtiidha immoo filaa immoo nama mataa keessa filattanu filaa isa gobaa tokkoon hin filatinaa isa gobaa dheeraa biyya keenyaa fiddan sanaan. Kun filaan kun bareeda maashaallah lallaafa. Rakkasallee birriin isaatu loona. Birrii 15 hin bitu. Sinaroo tokko naa filattu jecha jette. Dammoo wanti mataadhaan tokkofatan kun maashaallah tabaaraka rahmaa. Birriin isaa birrii 200 bichaadhaan bitama. Bareeda mataa isinirraa hin ciru. Innaa tokko tokko immoo tokkofattu. Innaa miccitanii akka ta'e ittiin qoqqoorsudha malee mataa keessan irraa boruun tokko sina. Filaa iddoo lama iddoo sadiitti qoqqobbadhaa innaa miccitanii qibaatitti xaabattanii kaatan malee irraa boruun filaa. Mushutti ishii qaqalloo sana hin filinaa. Mushutti ishii dhiinsi ishii tokko isaan immoo hin filina mataan isinirraa dhuma. Kunoo kan akkana argitanii. Kuniif amma kun bareeda maashaallah. Mataa koonnaa tokko tokko malee hin tokkosu. Akkasii dafqa dafqan jedhinaa dhiqadhaa. Dammoo mataa keessan eeggachuun dirqama. Qibaatii mataa keessan hin tasmaamma osoo ilaalaa bitadhaa. Inni hundumaa mataa shaaruu bichaatti affattanii hin taa'ina. Akkasii waan ofii kootirraa fayyadamee ani manatti tole ijoollee hedduun na gaafate kanaaf inni mataan nurraa dhumee mee qibaatii akkamiin fayyadamta warri jettanuu jechaadha. Dam bishaan innaa dhiqattanu bishaan biyya kanaa gareen isaa soogidda qaba. Isa soogidda qabuun hin dhiqatinaa. Yoo bishaan inni boombaa keessaa soogidda kan qabu ta'e isa jarra shaayiidhaaf buna danfisan isaan fuudhaa miccadhaa mataa keessan malee akkan jettanii bishaan soogidda qabu mataa keessa hin tuqsiisina mataa isinirraa caccabee dhuma. Mataa keessa namuma qabdan of eeggadhaa. Kanaafuu mataan bareedina dubartii waan ta'eef akkas isiniin jedhaa. Qaqqaalii gaggaariiwwan ko. Ammas immoo beektu miti hundi keessan leemoona. Leemoona dibadhaati bobaa keessan jalatti. Daqiiqaa 5 turaa ofirraa dhiqaa. Innis bayeessa. Akkas isiniin jedhee kanaaf ani waan ofii koo itti fayyadamu isinitti agarsiise. Kanaaf isinis itti fayyadamaa. Kun amma fuula keessaniifis maashaallah fuulatti shif naman jedhu fuula namaatiif hin tasmaammaa jismii namaatiifis bayeessa. Baarjiniin kun foolii hin qabu das jedha. Qulqullina ofii eeguu shari'aan rabbii jaallata kanaafuu akkasitti mataa keessan eegaa wiigii waan argitanii waan argitetti dibdanii tiitanii mataa keessan of jalaan balleessinaa. Parmii waan argitanii ittiin dibinaa qalamii waan argitanii mataa keessan ittiin dibinaa mum qabdan tsidaatii keessan eeggadhaa qulqulleeffadhaa. Dubartii mataatu bareechaa. Kanaafuu qulqullina ofii of eegu isliminaan keenyas nu eeyyama. Dammoo warri ganaa bultii ijaaruuf teessan dhiirri mataa jaallata waan ta'eef mataa keessan eeggadhaa. Akkasii rabbiin isin haa ofu warra na gaafateef deebiin isinii deebi'ee ijoollee nama formoo shantu na gaafatee hundi keessanuu asirraa kan fa'amtu jedheen abdii qaba. Rabbiin koo si waliin haa ta'u. Ammoo fuula keessan kanaan malee waan biraatiin hin dhiqatina. Saamunaa kanaan malee waan biraatiin hin dhiqatina. Gara saamunaa malee fuula keessa waan biraa shifsiiti jedha. Eenyu isinitti yaa'a finniisa. Fuula namaatii maashaallah bareeda. Egaa waan ofii kootiin na fayyadame. Na xaqqabeen isiniif erge. Kanaafuu akkana isiniin jedha. Rabbiin si waliin haa ta'u. Umurii keessan rabbaa dheeressu. Riskii keessan rabbiin haa bal'isu. Akkasii yoo isin sin xaxxame garraa fayyadamaa waan ofii kootiin na fayyade. Kanaafuu akkana isiniin jedha. Maashaallah shaamboon kun isin hedduu na xaqqame kunis tasmaammaa. An tokkoon tokko isaan bitadha. Kana keessa lamman isaa tokko isaan bitaa jechaadha. Shaamboo argitanii mataa keessan hin miiccina. Dammoo mataa keessan kan itti dibachuun isin annaa shaamboo miiccitanii kaatan. Isinii lallaaffisa mataa. Achumaan dibattanii numsa nama bishaan lollaatu filattu bakka fooxadhaan martanii filattu. Akkasii gaa nagaa keessa naaf oolaa. Rabbi jecha isin jaaladha isin kabaja hunda keessanuu. Jedha Rabbi isin haa jaallatu. Yoo isinitti tolee na jajjabeessaa isinin jedha. Keerii keessa naaf turaa, Rabbi jecha isin jaaladha hunda keessaniyyuu. Akkasii Rabbiin irratti immoo isin haa jaallatu. Waa'ee addanii walgaa waan sodaattan immoo na jaabaa hundi keessanuu. Kanaafuu waan na fayyade kana yaa baalzeeniin kan biraas jira. Inni immoo yaa harka malee fuula keessa hin dibatinaa, baalzinii bira isin gurraachessa. Kuni maashaallaa bareeda. Nama tasmaammaa wanti kun. Akkasi. Kan ammoo isinitti hime, miila farka bichaa dibattu kana, miila keessanii farka. Fuula hin dibatinaa kana. Kan fuulaa kana. Kunis kan fuulaati, saamunaa. Akkasii. Keeree keessanaaf oolaa. Isin